Mokokkula hidhaa qolaanqolii walaloo. Barreessaan Miliyoon Tigistuu. Gulaalaan Yoosef Gaaddisaa. Maxxansi tokkoffaan ji'a Muddee bara 2000. Maxxansi lammaffaan ji'a Adoolessaa bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Jimmaa, Oromiyaa, Itoophiyaa. Mukukkula gonfolaaf hafuura, hafuuraaf gonfola warra miiltoo waliin jiraatu. Mukukkula yaada toofee ittiin gulufee ol butee gabbutee urgufee cuunfaa. Ofii dabee ittuu dabsuudhaa caroo baataa. Barcuma qofa suufee abbaa barcumaa dagatee ija abbaa barcumaa baqataa. Yeroon mataaf miila gidduu jira, mataa baadhuu mataan kaadhu jedha. Hundaa tuqeen laalaatu tuttuqee raasaa. Ba'uu fi bu'uu wallaalee jennaan jenneedhaan xaxxoo hidda maraa keessa darbuu dadhabee himatamaan eenyu jedhee gaafata. Barbaadee of dhabee gaabbiin booda mana silaati mana utuu fi mana silaa dhokata. Silaa utuun baroodha. Garuu maal godhan maqaan tola jedhee komata. Fe'isa jireenyaa guduunfuurra furgaasuun gaarii ta'uu hubatee kan darberraa nan baradha. Isa dhufu nan faladha jedha. Ammoo amma dhaqaa dhaqee naa game. Anis atis hirruudha. Kottu hirruu walii guunnee wajjin guutuu taanaa jedha. Yaadaan dudduubbatti qaaree mul'ata isaa ulfaan irraa ba'e. Kan milkaa'ee da'e, kan dhalatee du'e lakkaa'ee bakka qaqqabarre dhaabbatee dammaqiin ciisinii jedhee labsaa. Lafa mataa solloqaa bira ga'ee argee kan keessa darbes yaadatee edaa ilmi namaa ardii kanarraa fayyadamuu malee akkaataa itti fayyadamuu qabu waan hin hubanneef qabaa wallaalee guyyuma guyyaan ardii gaarummaa dorrobdee dhaluu jettu gatachiisaa jedhee gaddaa. Ammaan booda garuu gonkuma balaan dhaalu. Hojii malee kurreen fedhu. Dhibee koo natti gegeeddaramu addaan baasee beekuun qaba. Guyyaan abjuun koo dhugoomtu ni dhufti. Obsa, abdii, jaalala, amantiif nagaa hojiin kunuunsee sooree biiftuu borii qaqqabee qaqqaammachuudhaa har'arra dhaabbatee waadaa seenaa. Kufanii ka'uun wama jiru. Ammallee xobbeedhaan cabsin jedha. Kan darbetti gaabbee sammuun semmoo ta'uu hubatee yeroo dargaggummaa isaa fageenyaa millatee kaleessaa dheebotee kaleessaa gubatee dargaggoo har'aatii dhaamsa dhaama. Balaa mukukkulli qabu ibsee gaarummaa mukukkulli qabus cimsee maalummaa mukukkulaa yaada mariitii banaa taasisee dhiisee lafa seenaa muudi jedhee jiruuf jireenya akka tolu biiftuun badhaadhinaa akka baatu daa'ima kee tolchii qarii jiraadhuutii du'ii du'anii jiraachuu abdadhu jedhee xumuraa. Hafuuraaf gonfola, gonfolaaf hafuuraa, dilba jireenyaa, mukukkula dhugaa qaama duuba golgaa foonii keessaa gara alaa, alaa gara keessaa miiltoo waliin jiraatu, dhuka safuu hidda dhuftee dhalootaa eegee waliin daraaruu qaba. Dhugaan tuttumatan hin jaamu, bishaan buusan hin dhaamu. Nagaaf jaalalli uumama maraaf haa ta'u. Aagee fi nagiin isiniif haa ta'u.